mootummaan naannoo ኦሮሚያ dhimma finfinnee ilaalchisee waan barreen gaddaa jedhe baranas ይሄ ነገር በመነሳቱ እኔ በጣም ደስ ይለኛል ግን ስለኔ ግል ጉዳይ ባልናገርም ደግሞ ደስ ይለኛል Odeeffannooleen lammaan magarsaa akkas ja'an akkana ja'an akkas dubbata waan akkanaa fidan achi dhaqan as dhaqan jettu yeroo baay'ee miidiyaa hawaasaa gubbaatti ni qoodamti amma immoo lammaa magarsaa finfinneen tan oromootii mitii jechuun dubbateera finfinnee naannoo of dandeesse godha yookaan immoo finfinnee qaama tokkorraa kophatti baasa ja'anii jiru odeeffannoon jiru bal'ina miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodamee jira even miidiyaalee idilee gubbattilee gaafa qoodamu argee jira በቀድሞ የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንት ለማ መገርሳ ስም አዲስ አበባ የሁሉም ኢትዮጵያውያን መዲና መሆኗን በመግለጽ ከማንኛውም አንድ ቡድን ወይም ብሔር ጋር ብቻ የምትያያዝ ከተማ እንዳልሆነች የሚገልጽ መልእክት በማህበራዊ ሚዲያ ተሰራጭቷል። dhuguma Lammaa Magarsaa amma dura finfinnee irratti ejjennoo akkamii qaba finfinnee irratti amma dubbateera waan jiru bal'inaan dhageessu gama biraatiin dubbii pirezidaantii yuunivarsiitii finfinneeti pirezidaantii yuunivarsiitii finfinnee dhimma magaalaa finfinnee irratti dubbii jabaa dubbatanii odeeffannoon jiru miidiyaa hawaasaa irrattis guddoo qoodamee jira dhimma kana irrattis yaada keenya isin biraan geenya akkasumas dhuguma waan isaan dubbatan san irratti maaltu jedhamee waan jiru dhageessu ashama akkam jirtu daawwattoota hordoftoota voice of oromiyaa bakka jirtanitti nagaan keenya isin dhaqqabu jenna deebinee dhufnee jirra dhimma jabaa miidiyaa hawaasaa irratti qoodame tokkoon dhufnee dhimma kunis dhimma magaalaa finfinneetiin wal qabatee marii biyyaalessaa irratti yookaan marii biyyaalessaa amma gaggeeffamaa jiru irratti ijoo ta'edha. Magaalaa Finfinneetti amma akkuma beektan mariin biyyaalessaa ji'a tokkoof turu gaggeeffamaa jira. Mariin kun erga jalqabee torbaawwan lama kan fakkaata torbaawwan lama lakkoofsisee jira. Marii kanarratti qaamonni garaagaraa biyyattii walitti dhufanii yoo xiqqaate namoonni 4,000 mari'achaa jiru. Marii kanaan wal qabatee wal dhibdeen akka deemaa ture gabaasota hedduutu ba'aa jiranii akkasumas koomishinii marii biyyaalessaa illee mirkaneessee jira. Keessumaa dhimma magaalaa Finfinneetiin wal qabatee marii kanarratti wal dhibdeen hundi akka deemaa jiru. Qondaaltonni faannoo achirratti bakka bu'oota Oromoo akka arrabsaa jiran nuti addatti dhuunfaadhaan mirkaneeffachuu dandeenyee jirra. Magaalaa Finfinneetiin wal qabatee duruma wal dhibdeen qaamota siyaasaa Oromoo yookaan illiitii Oromootiif Amaaraa jidduu akka jiru beekamaadha. Magaalaa Finfinnee tana handhuura Oromiyaati dacheen qe'ee Oromooti bakka Oromoo irraa buqqaasaniitti magaalaan ijaaramteedha beekamaadha. Ammayyuu akka seeraaf heera idil addunyaattis magaalaan takka bakki isiin jirtu murteessaadha lafti isiin irra jirtu murteessaadha magaalaan Finfinnee immoo handhuura Oromiyaa jidduu Oromiyaati kan jirtu dachee Oromiyaati bakka Oromoo irraa buqqaasanidha kana ammoo saboonni yookaan illiitonni Amaaraa amma dhimma magaalaa Finfinnee falmatan kun ni beeku akka Oromoon achirraa buqqaatee ijaaramte magaalaan tun ta'ullee garuu magaalaa tana guddina keessa jiraachuutiin wal qabatee ijaaramiinsa isii irratti abboonni isaanii dhiibbaa godhanii Oromoo buqqaasanii ijaaruu wal qabatee magaalaa tana warri dhufeetuma qubate akka magaalaa isaaniitti yoo ilaalanii irra falman haarawaa miti jechuu barbaadeeti. Walumaa magaalaa Finfinnee irratti illiitonni Amaaraa yeroo dheeraadhaaf falmaa turanii amma immoo dhimma magaalaa tanaatiin wal qabatee marii biyyaalessaa akka carraa amma dhalate kana irratti dhimma kun ijoo ta'ee jira. Marii biyyaalessaa irratti wanti ijoon irratti wal falmiin gaggeeffamaa jiru dhimma magaalaa Finfinneeti. Magaalaan tun waan lama ta'uu qabdidha. Tokko yookaan federaalaan bulu yookaan ammoo teessoo mootummaa naannoo Oromiyaa taatee magaalaan tun akka Oromiyaa teessoo handhuura Oromiyaa taate qaamni hundi amanee akka fudhatu yookaan Oromiyaan haa bultu yookaan federaalaan haa bultu kan jiru irratti wal falmiin kan gaggeeffamaa ture. Achirratti bakka bu'oonni Oromootis magaalaan tun akka dachee Oromiyaa taate even federaalaa yoo bultellee akka qaamni hundinuu heera biyyattii irrattis tumamee dantaan addaa Oromoo kabajamee lafa Oromiyaa taatee akka beekan heerri biyyattii akkasitti ifatti akka kaayu ejjennoo qabatanii jiru warri bakka bu'oota Oromoo. Warri Amaaraa yookaan illiitonni Amaaraa sagantaa marii biyyaalessaa irratti argamanis dhimma kana Oromoon kaasuu akka hin qabne magaalaan tun tan federaalaa qofa akka taatu even naannoon Amaaraa yeroo hunda akka magaalaa Finfinneetii qabaattu saniin ala ammoo magaalaan tun tasuma Oromiyaa waliin akka wal qabachuu hin qabne even magaalaan Finfinnee ammallee babal'achuu akka qabdu Oromiyaa dhiibuu akka qabdu warri Amaaraa ejjennoo cimaa qabatanii akka jiran ibsamee jira. Kanaaf kan jidduutti gaggeessitoonni faannoo kan dhiyoo harka kennatan illiitota Amaaraatirraa warri faannoo dhiyoo harka kennatan kanneen akka Masrashaa Saxxee namni jaamu mootummaatti harka kennate wayita qondaaltota Oromoo bakka bu'oota Oromoo sagantaa san irratti arrabsee akka jiru ibsamee jira. Bakka bu'oota Oromoo kan arrabsu qofa otoo hin taane harkaanillee akka itti fiige Masrashaa Saxxee ibsamee jira. Dhimma kana koomishinii marii biyyaalessaa miidiyaa irratti arrallee ibsa kanneen ibsee jira amma durallee dubbatee jira. Koomishinii marii biyyaalessaa
Masfiin Arayaa ifatti qaamota kanaatu kana arrabse. Kana hojii wal lola hin jenne malee achirratti wal kabajuu akka hin jirre wal arrabsuun akka jiru amanee jira jechuudha. Kana jechuun Masara Saxxee namoota akka Leencoo Lataatiif kanneen akka Qajeelaa Mardaasaa fa'aa akka doorsisaa ture ibsame. Kana immoo koomishinii marii biyyaalessaa amanee jira jechuudha. Dhimma magaalaa Finfinnee kanaan wal qabatee marii biyyaalessaa irratti pirezidaantii yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Saamu'eel Kifilee akka falmii gaggeesse ibsamee jira. Magaalaan Finfinnee biyyoo xiqqaatee marii biyyaalessaa irratti dhiyaachuu hin qabdu. Magaalaan tun teessoo naannoo Oromiyaati. Handhuura Oromooti. Qe'ee Oromiyaati. Dachee Oromooti. Qaamni hundi kana amanee fudhachuu malee wanti magaalaa Finfinnee asirratti fidanii mariidhaaf dhiyeessaniif ni hin jiru. Magaalaan Bahar Daar erga mariidhaaf hin dhiyaanne magaalaan Finfinnee wanti mariif dhiyaattuuf hin jiru jechuudhaan Dr. Saamu'eel Kifilee akka falman ibsamee jira. Kanumaan wal qabatee Saamu'eel Kifilee tasuma dhiiga qeerrooti magaalaan ijaaramte. Teessoon handhuura Oromiyaa tun mariif dhiyaachuun dogoggora jee eega falmee booda namoonni baay'ee miidiyaatti baasanii Dr. Saamu'eel Kifilee jajaa turanii namoonni garuu namoonni baay'een jechuudha. Dhimma kana irratti nama kana jajuun gaarii miti. Inumaa dabarsanii siigaleeme Dr. kana ormaaf kennuu taati. Boorullee isaaf gaarii miti. Kanaaf har'a namoota achi keessatti dhimma Oromoof Oromiyaa falman dirreetti hin baasin ajaa'anii wayita namoonni baay'ee yaada kan argee jira. Magaalaan Finfinnee tan Oromooti. Dachee Oromiyaati. Handhuura Oromiyaati. Namni tokko marii biyyaalessaa irratti yoo falme nama san baastee yoo jajje maali rakkoon? Oromoon har'a magaalaan Finfinnee tan Oromooti miti jooni jira jee yaaduun. Dr. Saamu'eel Kifilee dhimma kana yoo achi keessatti falme baasanii miidiyaatti yoo himan maal rakkoon? Fakkeenyaaf Leencoo Lataa fa'aan falmaa turan. Qajeelaa Mardaasaa fa'aan dhimma kana irratti falmaa turan. Marii biyyaalessaa irratti. Kanaafillee hooggantoota faana wajjin wal dhabanii turan. Dr. Saamu'eel Kifilee yoo mormee innis dhaadheeffame wanti rakkoo qabu hin jiru, wanti dhufuus hin jiru. Boruus abbaan fedhee dhufe, bulchiinsi Haareen fedhee dhufe, uummanni Oromoo dhimma magaalaa Finfinnee bahee morma malee wanti isaa dho'isatti inni godhu hin jiru jechuudha. Kanaaf namoonni Dr. Saamu'eel jajuun dogoggora jedhu dogoggora jee amanaan ifiifu. Saamu'eel jajuu miti samitti ol kaasuunis rakkoo hin qabu. Innis akka Oromoo tokkotti dhimma sana falme waan ta'eef. Inni Dr. Saamu'eel Kifilee akkas ture. Waa'ee Lammaa Magarsaatii fi magaalaa Finfinnee deebina. Gama biraatiin pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa jaallatamaa Oromoo kabajamaa Dr. Lammaa Magarsaatii wal qabatee miidiyaa hawaasaa irratti edarraa jalqabee odeeffannoon tokko baay'ee qoodamaa ture. Anis ilaalaa ture. Odeeffannoon sun afaan Oromootiin miti baay'ee qoodamee afaan Amaaraatiin. Guddoon ajaa'ibe immoo. Ormi hagam akka Lammaa Magarsaa akkana gurrachi qeensee dhaggeeffachuu jiru dhimma magaalaa Finfinnee irra maal jaajee. Odeeffannoon afaan Amaaraatiin qoodame kuni akka waan Lammaa Magarsaa qoodeetti faca'ee maal jetti seetanii Lammaa Magarsaa magaalaa Finfinnee tan Oromootii miti jedhee barreessee jira. Magaalaan Finfinnee tan Itoophiyaanota hundaati malee addatti Oromoo wanti magaalaa tana fudhattuuf hin jirtu jedhee barreessee jaanii warri Habashaa baay'ee wal jalaa qoodaa turan Lammaa Magarsaa na ajaa'ibe. Mee ejjennoo Lammaa Magarsaa isinitti hima dura dhimma magaalaa Finfinnee irratti maal dubbachaa akka ture. Waggoota 6-7 dura osoo hin ari'amin jechuudha. Lammaa mani beeytanii Abiyyoo jeegol dhabe irra waggaa 6 uummatatti mul'anne Xaaliyaanii fi Ameerikaa jidduu jira already. Ammallee konstaantilii dhaabbataadhaan bakka tana jira jaamee wanti ibsamee yoo jiraachuu baatellee Lammaan ammatti Xaaliyaanii fi Ameerikaa jidduu jira jennee haa fudhannu. Odeeffannoo qabatamaa waan hin jirreef jecha. Lammaan waggaa 6-7 dura dhimma magaalaa Finfinnee irratti gaafatamee magaalaa tana irratti dantaan Oromoo akkasumas immoo dachee Oromiyaa handhuura tana irratti heerri biyyattii maal jechuu qabaa fi ejjennoo akkamii qabda jaamee gaafatamee ture Lammaan. Dhimma magaalaa Finfinnee Lammaa Magarsaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ture yeroo sanatti sana bira kutee gaggeessaa Oromoo ture Lammaa Magarsaa. Har'allee gaggeessitoota Oromoo keessaa siyaasaa keessaa namni haga Lammaa sagalee qabu hin jiru. Har'a osoo inni gabbee sa'aatii 10 keessatti waan namni miiliyoonni isa laaluun fakkaata akka yaada fayyaatti. Namni akka haga Lammaa sagalee qabu hin jiru jechuudha. Lammaa yeroo sana ibsa ifatti kenneen ejjennoo magaalaa Finfinnee irratti qabu ifa wanti jijjiiramu hin jiru. Oromoon waanuma magaalaa Finfinnee irratti waan kaleessa dubbate har'aas dubbata borus dubbata. Kana jechuun Oromoon magaalaan Finfinnee teenya jee amanaa ture har'aas teenya borus teenya jee amanaa. Kanaaf immoo dantaan addaa Oromoon Finfinnee irraa qabus ni kabajama. Irri biyyatti kabajamee magaalaan tun akka dachee Oromiyaa taateettis ni amanama. Oromoon miidhaa achi irratti isarra geefu beenyaa ni gaafataa jaanii dubbatanii turan. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma Finfinnee ilaalchisee waan barreen gaddaa jedha baranas waan addaa waan jedhu hin qabu.
Finfinnee irratti ajandaa uummanni Oromoo qaburraa mootummaan naannoo Oromiyaa addatti qabaachuu hin danda'u. Addatti qabaachuu hin danda'u. Mirgi uummanni Oromoo Finfinnee irratti qabu seeraan qabu eegamuufiin irra jiraata. Yeroo tokko gareen Habashaa irratti duultee turte. Lammaa Magarsaa Oromoo egaa aangoo qabate. Egaa Abiyyi aangoo qabate. Oromoota buqqaasee magaalaa Finfinnee qubsiisaa jira. Dimoogiraafii magaalattii jijjiiruudhaaf hojjechaa jira jaanii irratti duulaa turan. Lammaan ifiif kana dubbate jaanii irratti duulaa turan Ormi. Lammaan dhimma sana irratti deebii kenneef Habashootaaf akkas jee ibse. Ani magaalaa Finfinnee irratti dimoogiraafiin jijjiiru hin jiru. Magaalaan tun dhuguma magaalaa Itoophiyaas magaalaa immoo dachee Oromiyaa handhuura Oromiyaati. Miidhaa Oromoo irratti geessiftee qabdi. Sanaaf ammoo beenyaan dhugaan kaffalamuu qaba. Babal'ina magaalaatiin wal qabatee miidhaan Oromoo irra gahaa ture itti gaafatamni jiraachuu qaba. Oromoon akka barbaadetti magaalaa tanarraa waan dhabe argachuu qaba. Saniin ala immoo dimoogiraafii jijjiiruurraa fedhii hin qabnu. Tasumaa'uu ejjennoon Oromoo magaalaa Finfinnee irratti qabu inni fi dhuunfaadhaan ejjennoo magaalaa Finfinnee irratti qabu kan jijjiiramne ibsaa ture jechuudha. Walumaa gala magaalaan sun ta'u Oromiyaa akka taate. Ta'ullee edda garuu faallaa kanaa odeeffannoon afaan Amaaraatiin qoodame Lammaa Magarsaa magaalaan sun tan Oromootii miti jedhee jira, tan Oromiyaatii miti jedhee jira jaanii baay'een qoodaa turan. Fuula miidiyaa hawaasaa Feesbuukii gubbaatti Feesbuukii tokko nama 140 qaba. Lammaa Magarsaa Waaqoo ja'a. Feesbuukii sana gubbaatti afaan Amaaraatiin barreeffame. Feesbuukii sana Itoophiyaa irraa nama 3 hoogganaan ilaalee jira. Barreeffamni irratti barreeffaman. Dhimma magaalaa Finfinnee irratti Lammaan akka gaafii gaafatamaa jiru kan ibsudha. Asirratti akkuma Lammaa fakkaatee namni san odeeffannoo sana qoodee magaalaan Finfinnee tan eenyuuti waan jettu irratti deebii yoo kennu barreeffamni suni magaalaan Finfinnee tan hunda keenyaati. Tan magaalaan tun teenya tasaaniiti taabaluti jechuu caalaa magaalaan tun magaalaa Itoophiyaati. Magaalaan Finfinnee irratti wal dhabuu caalaa kabiraa irratti osoo xiyyeeffannee gaariidha. Magaalaan Finfinnee arraas taanaan boru tan Itoophiyaanota hundaati malee tan garee tokkooti miti yookaan tan Oromootii miti yookaan tan Amaaraatii miti yookaan tan Guraageetii miti magaalaa sabaa fi sablammootaati. Kanaaf magaalaa tana dhiisaati waan magaalaa tana haasa'uu dhiisaati akkamitti biyya tana waliin ijaarra akkamitti hiyyummaa balleessina akkamitti rakkoo isaa baanaa irratti xiyyeeffadha marii gaggeessaa. Sanii lala abbummaa magaalaa Finfinneetii wal qabatee magaalaan tun naannoo of dandeesse naannoo Oromiyaa taatee akka hundeessituuf hundi irratti walii gallee dhimma biraa irratti haa xiyyeeffannu malee magaalaan tun tan Oromoo taatee yookaan tan qaama tokko kan taane irra walii galuu qabna yookaan magaalaa tana naannoo of dandeesse godhuudha malee tanarratti wal dhabuun gaarii miti jee barreeffamni san kaa'amee jira. Walumaa galatti namni san ejjennoon isaa magaalaa tana tasuma akka tan Oromoon taanetti ibsuuf yaale. Lammaa Magarsaa dhuguma magaalaan tun tan Itoophiyaanota hundaati. Naannoo of dandeesse haa taatu jee jira waan joodha. Feesbuukii kanarratti eenyutu barreesse kan joo haa ilaallu. Kumaan isin jee Feesbuukii kana nama 3 Itoophiyaa irraa hoogganaa Lammaa Magarsaa fakkaateeti ergaa san dabarsaa jira. Lammaan akka waan magaalaan tun tan Oromoo hin taane dubbatetti namni san katabaa jira jechuudha. Lammaatu ergaa tana katabee jaanan kan nuti immoo Lammaatu ergaa tana katabee jennee akka fudhannuuf namni san barreesse. Dhugaan jiru garuu Feesbuukiin san tasuma feekiidha. Lammaa Magarsaa ergaa akkasii hin dabarsine. Feekii ta'uu isaa ergaa jalqabaa isin yaaddeessu. Akkuma isin jee nama 3tu Feesbuukii san hoogganaa Itoophiyaa irraati. Amma garuu Lammaa Magarsaa haa jiru Itoophiyaa miti. Lammaa Magarsaa haa jiru Xaaliyaani yookaan immoo Ameerikaa. Erga 2024 as kallattii eessa akka jiru ammallee ragaa qabatamaan hin jiru akkuma isin jee Lammaan achi dura 2024 dura bakka inni jiru qabatamaatti dhugaadhaanis sagantaa nyaata addunyaa keessa hojjeta Xaaliyaan ture jechuudha. World Food Program keessa hojjechaa ture Xaaliyaan ture. Sana booda Lammaa Magarsaa Xaaliyaan irraa maatii isaa dubbisuudhaaf Ameerikaa akka dhaqee erga ministeerri muummee Abiyyi Ahmad Lammaa biyyatti galchuudhaaf yeroo 3 yaalee booda Lammaan akka Xaaliyaan gadhiisetti gabaasonni ba'an turaniiru. Ta'ullee garuu dhiyoo tana gabaasa ba'aa jiruun Lammaan Xaaliyaanitti akka deebi'e. Mootummaan Xaaliyaan Lammaa dabarsee kennuu waan dideef Abiyyi duraan Lammaa biyya galchuu barbaade hidhuudhaaf. Sababiin isaa Jawaarii hojii hojjetaa waraana bilisummaa Oromootii hojii hojjete jeela Abiyyi irratti duulee ture Lammaa irratti. Ta'ullee garuu Lammaa yeroo sana dheessee Ameerikaa dhaqee maatii isaa dubbisee deebi'ee amma garuu Lammaan Xaaliyaanuma akka jiru gabaasonni ba'an ni jiru jechuudha. Mootummaan Xaaliyaanis Lammaa dabarsuu waan hin barbaadiniif jecha Xaaliyaan keessa jiraachuu filatee namni isatti dhiyaatu tokko. Saniin ala garuu amma akkuma isin jaan amma xiyyaaf qabatamaadhaan fi Lammaan dubbisuu maatii Lammaa dubbisuu hin danda'u. Carraa akkasii hin arganne waan ta'eef. Qabatamaadhaan Lammaan Itoophiyaa kan jirreef. Feesbuukiin edaa Lammaa fakkaatee barreeffama san qoode
nama Itoophiyaa jirudha. Nama sadiitu Itoophiyaa irraa maaneej godha feesbuukii sana. Namni sadeen san eenyu akka ta'e ibsamu lamma akkan taane qofa feesbuukiin sun Itoophiyaa jiraachuudhaan mirkaneeffachuu dandeenya jechuudha. Namni lammaa fakkaatee ergaa san dabarse maaliif yoo jenne tokkoof tokko. Ergaa san akka waan lammaa nama dabarseetti Oromoo fi lammaa wal barkuudha. Lammaan akka waan yaadii jijjiirrateetti. Lammaan akka waan Oromoo dhiiseetti Oromoo gateetti ibsuudhaaf yaaluu nama sanaati. Malee lammaan ammatti Finfinneen tan Oromooti miti hin jiru. Namni sun immoo lammaa fakkaatee ergaa dabarseen Finfinneen tan Oromooti miti jechaa jira. Lammaan ejjennoo akkasiin qabu. Ejjennoon isaa ifaa amma dura dubbachaa ture. Magaalaan Finfinnee tan Oromiyaa akka taate ibsaa ture jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti ergaan edda feesbuukii gubbaatti dabartee tan lammaati miti feek akkaawuntiidha. Feesbuukiiwwan akkasii Lammaa Magarsaa fakkaatanii odeeffannoo akkasii facaasan baay'eetu jiru. Lammaa Magarsaa osoo dubbannu nama miidiyaa hawaasaa ammallee hin fayyadamnee fi tasuma miidiyaa kanarra jiraachuu dhabuun isaa iyyuu hin beekamnedha. I don't know jaarraa kana keessa akkamitti Lammaan akka miidiyaa irraa akkas fagaatee fi maaliif feesbuukii dhuunfaa isaa kan fayyadamneef namaafis ifaa miti. Even yoo xiqqaate Lammaan har'a Instagramii fi X fayyadamuu dhabuun annaa ajaa'iba. Jaarraa kana keessatti. Inni fayyadama ji'a mana ifiif ni ilaala waan addunyaan itti jirtu. Faallaa kanaa garuu maaliif akka ifiif kasaa kireet godhatee as hin baane? Maaliif akka ija uummata dura akkas dhabame annaaf hin galle jechuudha. Si galee? I don't know maaliif ammayyuu confused taanti yaafillee jechuudha. Lammaa Magarsaa akkuma 2018 jijjiirama fideensilaa namoota feesbuukiitti fayyadamuu qaban keessaa namoota miidiyaa hawaasaa fayyadamanii yaada isaanii ibsachuu qaban keessaa namoota uummatatti waan ergaa barbaadan dabarfatan keessaa tokko turan. Garuu taasuma namni san akkaawuntii mataa isaa kireet godhee arrallee uummatatti asiin hin baane Lammaa Magarsaa jiraachuu dhabuusaa illee arguudhaaf manni rakkateera jechuudha. Ergaan amma Lammaa Magarsaa fakkaatee edda dabrees tasuma Lammaa Magarsaatiin mifeeke. Ergaawwan isa fakkaatan akkasii feesbuukii fi Instagramii fi X'dhaan baay'ee qoodamu. Sobaa jechuun hin jiru Lammaa Magarsaa miidiyaa hawaasaarra. Har'ayyuu I don't know xalayaadhaan nama wajjin dubbisa daareetti nama wajjin dubbisa ani hin beeku. Bilbila dhuunfaati isa bilbila isaa ka dhuunfaayyuu argachuu hin danda'amu. Ammatti Lammaa Magarsaa bilbila isaa dhuunfaayyuu argachuu hin dandeessu dhugaa dubbachuu. Mootummaa Itoophiyaa dabalatee qaamni tokko Lammaa qunnamuu hin danda'amu. Hin beekamu jechuudha Lammaan akkamitti akka jiraatu. Waan akkasiitu jira. Kanaan ala garuu odeeffannoon edda amma Lammaa fakkaachuudhaan qoodame soba yeroo gaarii. የኔን የግል ጉዳይ በማስመልከት ያነሳችሁት ነገር ይሄ ነገር በመነሳቱ እኔ በጣም ደስ ይለኛል። ግን ስለኔ ግል ጉዳይ ባልናገርም ደግሞ ደስ ይለኛል።